إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذنا الله وإياكم من أهل النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله عز وجل ولزوم طاعته، وأحذركم وأحذر نفسي عن عصيان الله سبحانه وتعالى. أحبتي في الله، اليوم كما ذكرنا في الخطبة الماضية نتكلم عن بعض أعراض المسلمين، حرمة الأعراض وواجب المسلم نحوها. وبريك يا أكما خطبة ما درا دبرسنت waa'ee gartee naamusa walii eeguun baatiin tun baatii kabajaa Rabbiin kabajaa godhee itti gartee kabajaa guddoo ka keeysatti walin lol ka keeysatti gartee ka wal lolallee walitti araaram badii baatii takkallee akka keessatti hin hojjanne, badiin baatii tana keessa hojjetanii fi ta biraa keessa hojjetan adda akka taate, waan khayriin ati dalaydee akka adda taatee irraa dubbanneeti turre dhuma. Baatiin baatii Rajabaati. Akkuma jaan Rajabni baatii keessa facaafatan, Shaabaan ka keessa obaafatan, Ramadaan ka keessa oomishatanii jira. Namni Rajaba kana keessa hin facaafan, waan obaasuus hin qabu, waan muratus hin qabu jechuudha. Saniif Ramadaana baatii kabajaa guddoo tana tagartee warri taabi'ootaatiin warri salafu saalih dura dabran kadhachaa turan, baatii kana yaa Rabbii kiyya baatii tanaan nagahii jedhanii kadhatan. Baatii Ramadaanaa tana yaa Rabbi nagahii jedhaniiti baatii jaha kadhatan. Baatii jaha yaa Rabbi Ramadaana kana nurraa qeebalii jedhanii kadhatan jechuudha. Kanarraa aham dubbannee turre, waan akkaan ahamni, waan barbaachisaadha, waan akkaan firra eeguu qabnu naamusa kana dubbannee turre. Akkuma hadiisa dheeraa keessatti dubbannee, Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaan kun guyyaa kan, baatiin kun baatii kan, aboo Rabbumaa fi ergamaa Rabbii beeka jenneeti deebifnee fi duuba gartee ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam zamanni akka isaa akka durii naanna'ee bakka deebi'ee jira. Baatiin tun tanaa jee gartee himee fi Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akka guyyaa kana kabaje, baatii kabaje. Duba isin gidduutti illee hajjiidhaan mannaa keessatti illee duba. Dhiigni keessan Naamusni keessan duba isinirra kabajaa qaba jedhu arraboota akka walitti hin ijaan Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam hadaraa nu dhaabbate duba. Isin gidduutti haraama jedhu. Naamusa walii xiqqeessuun, naamusa walii tuquun, sharafa walii wal tuquun haraama jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam ibaadallah. Akka guyyaan kabajaan keessan kun qabutti biyya teessan biyya kabajaa tana keessatti isini gaggeesseetiin jira qooqa baadhaa Allahumma shahad jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam yeroo gartee yaa Rabbi kiyya ragaa naa ta'e itti gaggeesse jee jechuudha karaa sadii. San bikkatti hin oolle namni na bira jirtan kan halaala jiru gaggeessaa jee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Saniif naamusni hedduu barbaachisa. Yeroo biraatillee kan eeytu baatii kabajaa tana keessatti akka malee wal eeggachuu, akka malee wal tiifachuu, akka malee wal kabajuu kanaan nurraa eegamu obboleeyyan Islaamaa dura. Walitti histii godhuu dhabuu, wal gowwoomsuu dhabuu, wal jibbuu dhabuu, wal duba deemanii wal hamachuu dhabuu, walirra waa gurguratee naggama naggaateetiin wal gurgurtee zanni wal balleessuu dhabuu. Kanatti nu ajaja Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam waan nu ajajan wakuunu cibaadallahi ikhwaana. Taa gabroota Rabbi obboleessa taa wal mararfadha wal simadha wakuunu cibaadallahi ikhwaana almuslimu akhul muslim. Obboleessa biraa ka barbaaddeef hin jirtu bee. Kan duutuu qabrii takka waliin awwaalam, kan kaatu waliin kaafam, ka jannata seentu waliin seen, ka waliin salaat, ka waliin gartee qiblaa takka irra deemu, ka waan takka waliin himattan, waan takka waliin yaaddan, kana malee hin jirudha. Al-muslimu akhul muslim tarkaba biyya Rabbi nu haa taasisu obboleeyyan keenya. Al-muslimu akhul muslim. Eega akkana taatan laa yadlimuhu hin miidhin obboleessa keenya Islaamaa. Walaa yaxqiruhu hin xiqqeeffatin hin tuffatin hin tuffatin hin xiqqeessin. Kana jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam waan inni kana hundaa sitti jaleessa. Sodaa Rabbiiti attaqwa haahunaa sodaan as keessa jirti jedhanii karaa sadii Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam qoma isaatti akeekan duba. Ahibbatii fillah waan jedha Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم همت براه الدجوالي سباب جاجي obboleessa kee ka Islaamaa fi tuffachuun siif gaje badiidhaa fi fidee jahannam seenuudhaaf. Wal tuffatuun haraama jechuun obboleessa keenya. Wal xiqqeessuun haraama. Jechaan keessaa obboleessa kee Islaamaa eeggachuudhaatu nurraa barbaachisaa akkasumatti dhiiga isaa, horii isaa, naamusa isaa eeggachuu qabdaa jira. Shari'aan Islaamaa kanarratti nu kaaftee duba. Akkasumatti obboleeyyan Islaamaa naamusa gartee nuti eeggachuu qabnurraa shari'aan Islaamaa kan nu himte waan gartee adaba keenya jabeessa waan naamusa keenya yoo daleeyne balleeysaa kan mujtamaa keenya tolchu yoo san tolchine tolchu yoo san dhiifne badu nu hime jechuun ammaas jechuudha. Sun maali? Waa'ee zinaa irraa dubbatee walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa wamaqta wasa'a sabiila. Zinaa kanatti hin dhiyaatina. Inni akka malee fokkota. Abaarsallee karaan isaatillee karaa fokkotaadha jedhe. Ansaabni waliin laatu. Namni ilmoo isaa otoo hin beekne kaan ilmoo tiyya jedhe. Waan kana ittiin dhihaatinaadhaa jedhudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanarraa dubbatee intala zinaa dalee azzaaniyatu wazzaani fajlidu kulla waahidin minhumaa mi'ata jalda. Naamusa tiisu kabajaa tiisuudhaaf shari'aan lama keessa. Intala zinaa dalee gurbaa zinaa dalage gara baay'een jechuudha gaadhaa jechuudha. Maaliif akka bakka sanatti hin dhiyaanne akka naamusni tiifamu, faamiliin tiifamu, kabajaan alaa manaan akka tiifamuuf shari'aan Islaamaa kana goote jechuudha. Walaa ta'khudhukum bihimaa ra'afatun fi diinillah. Waa'ee diin Rabbii wayita gaggeessitan garaan laafinaadhaa jedhuma. Garaa laafintiin isin qabinii jedhuma. In kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil aakhir. Yoo dhugumaan Rabbii fi guyyaa akhiraa dhugoomsitan garaan laafatinaadhaa jee duba. Warra gartee qixaaxa yeroo qixaaxaman murni gariin haa bira dhaqanii dhaabbatanii ilaalanii. Li'annahu waliif gorsa dabarsaa turan gandi kun akkana kabajaan tiifamaa jee. Amma gaa seerri kun tiisuu gaa gartee ni jabaata. Saniif kana gartee Rabbii keenyaatu nu gubbaa jira. Qixaanni kanarra hamaa qixaaxa Rabbii jira. Kana beeyneetuma irraa nu ifittiisu qabnaa jechuudha. Bakka feene jiraannuuf duba. Rabbal Izzatu wal Jalaal gurbaan baalageen, intalti baalageen bakka hin taane dalag sagaggaalummaa dalag isa amma sanii wal fuudhe. Azzaanii laa yankihu illaa zaanii. Namni gartee zinaa dalagu isumaa isii fuudha jedhe. Nama biraa kan biraa fuudhuun haraama jedhe. Wa hurrima dhalik ala al-mu'miniin kana gartee intala gartee baalagummaa qabdu dhiirtii islaamaa tanagaa barbaaduun dhoorkaadhaa jedhe. Akkasuma intaltiinis gurbaa baalagee barbaaduun dhoorkaadha jedhe jechuudha. Maaliif kana godhe shari'aan islaamaa? Kabajaa naamusa islaamaa tiisuudhaaf obboleeyyan islaamaa dhufa. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko sahabaa isaatii wajji haasawanii maa taquuluuna fi zinaa wa shurbi alkhamri wassariqa. Mee maal jettan yaada keessan afannaadhaa jeen. Farshoo dhuguu, zinaa dalaguu, haxxummaa faa keessatti maal jettanii jennaan sahabaan namaa daba qabu dafanii waan beekanillee utaalanii akkana jedhanii dabarsan. Maal jedhanii? Allahu wa rasuuluhu a'lam. Rabbumaa fi ergamaa Rabbii beeka. Laan naamusa sahabaa laalladha waa beekatan. Ni beekanii waa. Rabbumaa fi rasuula Rabbii beeka malee abadan jedhanii jechuudha. Maal jeen rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hunna al-fawaahish wa fiihinna al-uquuba. Isiin waan fokkottuudha. Ammallee waan qixaaxallee qabu jee rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gaaf tokko gurbaan itti dhufee jechuudha. Waan nuti waan ilmi namaa irraa ka'ullee itti jabaatu. Nama gartee Rabbi sodaatu malee. Gurbaa tokkootu islaamaa. Yaa rasuula Rabbi islaaminaan tun naa taatee fudhadhe. Fudhadheetiin jira duba gartee hayyama naa godhii jeen jechuudha. Zinuma tana bichatti hayyama naa godhii jeen. Zinaa tana dhiisuu hin danda'u dhabuu hin danda'u duruu gartee mi'eeffatee jira. Dhiisuu hin danda'u hayyama naa godhii jeen. Sahabaan utaalte kun maal haasawa gartee qaanyiin beeku jarri lafaa utaalan duba. Maal haasawa kun rasuula Rabbi bira dhaabbatee maal haasawa jedhanii utaalanii dha'uudhaaf itti deeman jechuudha. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dhiisaadha mee kottus dhiyaadhu jechuudha. Mee dhaggeeffadhu laa hamala bareedaa rasuulli Rabbi ittiin da'awaa godhu mee laalladhu laa kana keessaa isin argama. Yaa mee fiddeessee ergaa Rabbi maal jeen mee na dhiyaadhu jeen duba atuhibbu an yuf'ala dhalika bi ukhtik. Obboleettii teetit nikaan malee zinaa itti dalaguu ni jaalatta gurba. Isuma gaafa. Lakkii keen bahin magani akkami obboleettii kiyya zinaa dalaga abadan jeen jechuudha. Haya. Aboo duba kana haadhatee abootee adaadaatee mee itti dalaguu ni jaalatta. Lakkiidha waan gartee namni hamtuu ifiin hin jaalatu. Bari isiin ati itti dalaytus akkuma ati obboleettii kee itti dalaguu feene inni obboleettii itti dalaguu ulfaatu. Haadha isaatti akkasii bar dubbiin bakkuma ta'e tana maan buufnee jenne. Ammoo dhuga jettee jee rasuula Rabbii. Ammoo dubbii takkaa si gaafadha jee rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Dhalaa tanaan akka malee jaaladha zinaa tana jaalata. Akkuma isaan kana jibbu jechuudha bakka kanatti takkituma tana du'aa irraa godhi jee rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Du'aa godhee fi akkasii gabbahee rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam du'aa fuudhee ila guyyaa sanii duba gartee ni jibbee jee jechuudha. Ni jibbeeti karaa Rabbii deebi'ee jee. Tolee gurbaan maal karaa Rabbii keessatti ofirraa baheetuma olii gad deddeemeetuma da'awaa tana deddeemaa jee. Lakkii jee da'awaan uummata kiyyaa karaa Rabbii keessa qabsaa'uudha karaa Rabbii keessa qabsaa'ee jee jechuudha rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Li'annahu adabu usura faamilii duba gartee hawaasa akkanatti hiisiti jechuudha sharan islaama obboleeyyan. Yoo kun dhabame hawaasummaan ni dhabama, faca'ummaan dhufa, faamilummaan ni dhabamti. Eegaa walii. Qabbaana walirraa qabte jechuudha magaalaan. Gaafa magaalaan walirraa qabte addaan baasuun nama dhiba baafi. Addaan baasuun namarra jabaatti jechuudha ikhwaanii fillah. Shari'aan Islaamaa akkanatti gartee naamusa keenya kana nuti isitee jechuudha habbatii fillah. Kanarraa aansitee shari'aan Islaamaa, obboleeyyan Islaamaa, waan akkaan jabeessitee dhoorkiteerraa zinaadhaan nama darbachuu. Zinaadhaan nama darbachuu. Kan walumatti hin lakkoofne tana laala akkaan jabeessitee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedhe? والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء. Warri intala qulqullii takka, intala nagaa ka'eetuma ka'ee darbate. Intalti kun waan akkanaa hojjette bara baluu wajjin bargalti. Tanuma tiyyattu tana laaftuun lakkooftu tana waan hawa. Dubbattu yoo ragaa afur fidin gara faadhaa jiru. Laala. Meeqa 80 gara faadhaatti jiru. 80 jalda. ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. kana gubbaan ammallee wahuma ragaa jama yoo dhugallee haasa'e namni kun irraan qeebalee laalaa jira. Yoo nam lamaanillee agarre jee dhufe irraan qeebale. بأربعة شهداء meeqa jee naamusa Islaamaa tiisuudha jechuudha. Namni 80 isa eeggatu sadiinillee jara kana fitti hin dubbatu jechuudha. Namoota sadiinillee agaran fitti hin dubbatan. لأنه ulee 80 eegine. Laala kanatti eegde naamusa. Dubbiin zinaa wal darbachuu akka malee jajjabdu. Ammoo namni sadeenillee yoo ka dhufan yoo afur hin fidin meeqa jechuudha? Duba gartee 80 garafamanii waanuma ragaa jedhamu dubbii isaa takka irraa fuudhanii jira reject fudhata jechuudha. Ragallee bahu irraan fuudhanii jechuudha. Warri sun هم الفاسقون jee Rabbi yaame jechuudha obboleeyyan keenya duuba. Zinaa wal darbachuun akka malee hamaadha jechuudha. ربي سبحانه وتعالى إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. Intala nagaa qulqullooytu tan waan takka waan qabne namni darbate addunyaa fi akhiratti abaaraman jee jechuudha warri sun abaarsa Rabbi fudhatan obboleeyyan keenya duuba. Saniif arraba keenya tiisuu qabna. Gurbaa Islaamaa irraa arraba keenya tiisuu qabna. Naamusa keenya kana eeggachuu qabna jechuudha. Maarree maarree wajji jirti. Bar maarree fi maarree maarree taate. Kalimaa zuur jecha gartee ragaa cubbuu kana bira dabruu qabda jechuudha. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wayita waan cubbuu akkasiisan agara kabaja mataa isaanii kan waan kana tuffattee warra biraa deemu jedhe Rabbi subhaanahu عباد الرحمن akkana lakkaa'ee irra jaba kijiba gartee hamaarraa Rabbi subhaanahu wa ta'ala didii gurguddoo irraa talakkaa'e. ألا وشهادة الزور وقول ألا شهادة الزور وقول الزور كما قال عليه الصلاة والسلام. Jecha cubbuu ragaa cubbuuti waan kana ofirraa eeguun hedduu barbaachisaadha jechuudha. Ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام kana dubbate jechuudha. Duba akkasumatti gama gartee naamusa fi eeguu kanarraa Rasuulli Rabbi عليه Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu dhaamee zannii waan jedhamu kanarraa fagaadhaadhaa jedhe. Hama waan jedhamu irraa fagaadhaadhaa jedhe jechuudha. Kun maali? Duba gartee naamusa namaa haasaa'u teesseetu haasaa wal barcaa jiran haasaa bakka barcaa oomisuu jira. Yoo waan namaa kana akka kaa'amne barcaa nu toltu barza wana kana warra baleessoo maal dhugaa walii himu gaarii dhaabu barcummaanu hin toltu sirraa gadi hin liqinfamu bishaan kana gadi hin deemu yoonii fi haasaa wal barcaa kana tolchine maaliif giibaa hama kana nama hamachuudhaan nama arrabsuudhaan naamusa namaa yoo xuyne barcaa nu zamana kana toluu diddee. Kana malee toltu jan bar warruma barcaa godhuu himaa bar hin toltuu jala kin deemtu jan bar magaalaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala du obboleeyyan Islaamaa waan jedhe kanatti يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن. Hedduusaa dubbii maalaayaan akkana ganda keessa deddeemu قيل وقال ergamaa Rabbi irraa dhorke نهى النبي صلى الله عليه وسلم قيل وقال وكثرة السؤال akkana jaan maal jaan akkana bar ay waan akkana deemaa jira dhageenye akhbaar haaree jee waan akkana deddeemu agarre dubbii bakka sanarraa fi bakka sanirraa dhuftee bahe awwalaa fi akhiran qabne takka takka ganda keessa deddeemu walma jalaa xalafaa deeman san dubbii san hedduu irraa fagaadhaa jee zanniidha jee waan sun. اجتنبوا كثيرا من الظن irra caalaa zannii kanarraa fagaadhaa. إن بعض الظن إثم. Gariin sa'aada ati gartee seetee waan hin taane irra haasoytu sun diliidha. Wal jala qoqqotina. Ee, maaliif tun tana jette? Yoo namni tokko dubbii takka haasa'e sharafte. Akkaataa fudhan sharafte. Yoo kana gaafatte akka biraa sharafte, kana gaafattu akka biraa hiika, kana gaafattu akka biraa hiika jechuudha. Hin qoqqotina, akkuma gartee walii usii godhaa irra dabru. Obboleessi yoo waan gaarii jeejii bira kun akkana jedha. Walaa yaqtab ba'dukum ba'da, gariin keessan gariin hamatin alaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumu? Sagarii keessan foon obboleessa keetii du'aa isaa du'ee reeffa. Reeffa kabajaa namni. Reeffi kabajaa waa bara. Reeffa teessee mummurattee nyaachuu feetani? Hay, aboo isaa eega reeffa hin feene, isaa lubbuun jiru maal dhiibi? Fakkirihu hayya. Isaa jiru kana dhiisaadhaa jee nama kana gartee hin nyaatin. Yoo badii qabaate isaa fi dalagaasa. Yoo ni fi irraa rakkatte, nasihaan qaamaa feete itti hidhaqi, yaa obboleettii gamaa waan kana hojjette jii. Hay, ati teessee haasoo bakkaan tolfatte ni tolati, waan sirraa ni jira. Dubbii roogufatte waan sirraa ni jira. Hin jiru. Saniif bakka tana ofirraa eegaa jira Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duba gartee wattaqullah. Rabbi sodaadhaa jee dubbii tana keessatti duba. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbatee, man akala bimuslimin uklatan fa inna Allaha yut'imuhu mithlaha min jahannam. Namni nama Islaamaa waan inni nyaatin ni nyaachise, Rabbiin nyaata ibidda jahannam isa nyaachise jedhe. Waman kasa birajulin muslim, namni waan hin taane waan inni uffatiin uffise, dubbiin uffise, uffata ibidda jahannam isa uffise jedhe Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Obboleeyyan keenya. ومن قام برجل مسلم مقام رياء وسمعة، namni nama Islaamaa tokko, nama gaarii tokko, hawaa afurkanii if arguuf akkana dalag ana dhaqanii bakkana dalagaa jee bakka ta'uun keeyse ifumaaf murteessee fi keeysa isaa harkeedha. Keeysa kana Rabbi nama beeka qulqulleessee aan harkan if haana dhaqaniif jechi kaayyatu. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa yaquumu bihi maqaama riyaa'i wa sum'ati yawma al-qiyaama. Bakka na haa dhaqanii na harkanii isa dhaaba jee guyyaa qiyaamaati, wal iyaadu billah. Du'a sanirraa Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, inna arba riba al-istiqaalatu fi ardi muslimi bighayri haqq. Irra hama ribaa irraa jedhe. Irra badaa ribaa irraa. Naamusa obboleessa keetii keessatti ati haasawa. Kabajaa obboleessa keetii xiqqeessu, isa xureessuu keessatti haasawu. Duba kanaa jedhuma. Gaaf tokko sahabaan Rasuula Rabbi bira alayhi salaatu wassalaam isaanii tattaa'u jiru, warri baadiyyaa kun dhufee badii waan kanaa yoo dalee ni qabna hin qabdan badii jeetti haasaan haasaanii waan jeen, badii feetantu hojjettan Rabbi isinirraa buusuu ni mala jeen. Ammoo rakkoon hamtuun obboleessa kee ati nyaattee obboleessa kee xiqqeessitee duba gartee sanii jeen duba. Tasirraan buune guyyaa qiyaamaa ta'e sirraa saffaratan sanii jeen. Miskiin. Ira miskiin ummata kiyyaa jechuun kana jeewa. Riwaa biraa irratti kana. Su'a saniifuu obboleeyyan Islaamaa. Maaltuutu nurratti dirqama duba? Yoo naamusni nama Islaamaa tokko si bira kaafame, zamana gartee naamusa wal xiqqeessuun haraam xiqqoo malee jechuu gartee yoo kanarraa dubbatte, ati gartee waan gariibaa tokko keessa jiran. Gariib. Yoo dubbiin akkanaa si bira kaafame. Rasuulli Rabbi maal jedhe? Man radda an irdi akhiihi muslim كان حقا على الله عز وجل أن يرد عنه نار جهنم يوم القيامة. Namni naamusa obboleessi isaa tokko ka diigamu isa biratti xiqqeeffamu. Aboo dalagaa isaatii biratti dhiisa dura je'ee irraa deebise, duba Rabbiin guyyaa qiyaamaa ibidda jahannam irraa xiqqee gartee irraa deebisuun dhugaadhaa jedhu. Wallahi sirraa deebisan jedhu. Deebisan kan dandeessutti duba. Saniif gartee Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam, obboleeyyan keenya, gaaf tokko dubbatee, riwaa Imaam Ahmad dubbata. Ibnuma Ibbaan, Imaam Al-Albaanii sahih godhan, waan jedhan, yaa ma'ashara man aamana bilisaan, yaa namaa ruquu dubbatu afaan kee nama amanee fakkaata, afaan keessan nama amane, walam yadkhul al-iimaanu. Qalba ka iimaanni qalbii isaan seenini afaaniin ammoo waa Rabbi. Yaa obboleeyyan Rabbi, Rabbi sodaadhaa jedha. Yugguu haasawtu nama Rabbiiti. Ammoo qalbii kee ka iimaanni hin seenin. Laa tagtaabul muslimiin. Aboo warra muslimaa hin hamatinaa jedha. Hin hamatinaa. Walaa tattabi'uu awraatihim. Awraa isaanii jala hin deeminaa. Waan Rabbiin isaan sattare. Awraa isaanii, cinaacha irrina isaanii, rakkoo isaanii, rakkoo ilma namaati ni qaba namu. Jala deddeemtee qoqqotinaadhaa jedhe. Namni rakkoo namaa gartee kana jala deddeemee waman yattabi'u Allahu awrata. Rabbiin awraatee jala isaa si jala deemaa jira. Isaa si jala qottee lagaa beeki jedhu. Nama Rabbiin jala dalage immoo Rabbiin saaxila isa dhaabaa jira. Otoo mana isaa keessa ta'e illee saaxila isa dhaabaa jedhu. Saniif obboleeyyan keenya Rabbi nu haa tolchu duba gartee naamusa walii eeggachuu keessaamuu baatiin ammarraa baatii gartee sha'abaanaatiis baatii gartee akkanaati gartee rasuula Rabbi hedduu keessa uuman waan ta'eef baatiin tun baatii caalfummaa waan taateef keessa wal zallamuu wal eeggachuu arrabaa wal xiqqeessuu eeggachuu na harkanii fi gartee waan gartee kanarraa if eeggachuu nurraa barbaachisa. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo kanan goone duba khasaaraa guddoo keessa jirra jechuudha. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. إخوة الإسلام والإيمان وبريكينيا ربي سبحانه وتعالى حلال حلال قولي فباسي حرام حرام قولي فباسي جراي وأن حلال فباقولا حرام فبا دوبا سنرى رسول ربي دبته حديث سنرى سكيسك ألا إن في الجسد مضغة وغبات أمر هاي شيء سو دكا جراي شيء سو تو يو ستول تخاقامي خي ستول يو اسم بدي قامي خي هم اسم سبب ألا وهي القلب في قلب لا جدوبا سنيف قبلي الإسلام بكديمت بكتيمت yeruma hundaa'u qalbii teenya tana nagee namaa kennuu qabna. Ifii teenya nagee namaa kennuu. Namni arraba isaa nagoo godhe nama hamachuurra naamusa isa obboleessa islaamaa xiqqeessuurraa nagee godhe. Nama arrabsuu fi hamtuun nama darbachuurraa nagoo godhe faqad araaha qalbuhu jedhu qalbii isaa tana isaa rahiisee jedhu. Namni naamusa namaa jala deddeemee nama sallamee كان وانا تتاول إفدرا في الآبين. ألا صلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اهدنا سبل السلام واختم لنا على دين الإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا إلهنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين المهديين غير ضالين إلهنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أعلى وأجل والله يعلم ما تصنعون. أقم.